Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtan? Nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin dhaqqabu isiniin jecha, har'aan tanas viidiyoo bareedaa wahiitiin deebi'ee jira. Viidiyoon har'aa ammoo beeksisa viidiyoo san qabatamaan guyyaa boriiti kan isiniif dhiyeessinu. Baalee TV subscribe gochuu hin irraanfatina. Like, yaada yoo qabaattan yookaan wanni jijjiiramu yookaan wanni isinii dhiyeessinu akka waan akkanaallee nuuf fidii namni yoo ka jettan taate, karaa commentiitiin keessaan post nu godha. Har'a ammoo nyaanni na duubatti argaa jirtan kun nyaata Chaayinaati. Mucaa wahiitu waan naan jedhe, nyaata Chaayinaa yoo ka nyaatu taate afaanuma Chaayinaa haasoyte yeroo sanitti maa jechuu? Maa jechuu jedhe taayyee. Nyaata san, nyaata Chaayinaa kana yoo ka nyaatu taate yeroof afaanuma Chaayinaa haasoytaa. Yeroo nyaata san nyaatutti afaan biraa haasa'uu hin dandeettu naan jedhe. Akkamitti tahaa jedheen. Akkamitti tahaa jennaan, jarrabuu hin dandeettan jedhe. Akkuma suuraa kunoo shaamizii irratti argaa jirtan kuni, fiisha kanallee yookaan qurxummii kanallee Chaayinatu nyaata. Namni baay'een wanna akkanaan nyaatu. Haa ta'u garuu, amma nyaata na duubatti argaa jirtan kana, nyaata kanneen baay'inaan Chaayinatu soorata. Yeroo nyaata kana nyaattu afaanuma Chaayinaa soorata jedhanii, nyaata kana ammoo iddoo itti argamullee agarree jirra. Nyaata kana guyyaa borii an dhiyeessee jarrabuu barbaada. Dhugama sila akka akkuma jedhan kana afaan Chaayinaa haasa'a moo afaan biraa haasa'a, gara liveiitiin dabarsa. Inshaallah akka nu hordoftan abdii qabna. Yaada yoo qabaattan karaa commentiitiin nuun gaa isinin jenna. Viidiyoo share, like godha. Guyyaa borii nyaaticha qabannee dhufnee laallaa, nyaanni nyaatuma Chaayinaati. Hiriyyaan kiyya tokko, yoo ati nyaata kana nyaatte ani si wajji nyaata nyaadhu, si wajji illee deemu naan jedhe. Garuu laaluun jarrabuun homaa rakkoo hin qabu. Uma takka illee rakkina hin qabu. Nyaaticha hin jarraba, ani guyyaa borii ilaaluu barbaada. Viidiyoo kana share, like akka gootan kabajaan isin gaafadha. Guyyaa borii nyaata qabadhee dhufa. Hagasiif nagayatti isinin jedha. An Fu'aad.